Ashama arkafune daawwattoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti sinaadha qabu. Egaan daawwattoota keenya akkuma beekamutti obboleessi keenya obsaan hangammaatti waan keessa jiru isin biraan gahaa jira. Akkasuma gama miidiyaa hedduu irratti isin bira gahaa jira. Haa ta'utii wanta hangammaa ta'amaa jiru waan afaaniin abshir rabbi si haa fayyisu abshir rabbi si haa fayyisu kana malee waan qabatamaa lafatti argisiifame tokkollee hin jiru jechuudha. Osoo waan argite kara deemtu wayii taate osoo waanuma argite waan argite hin taane wayii ta'e goofandii maali jedhanii namni hunduu lafarra deema. Garuu obsaan nama kaleessa galata uummata Oromooti olee hanga ammaa nama maqaa isaatiin goofandii bane tokko sin argine nama kana rakkina isaa hubattanii jirtanii maal akka ta'e argattanii jirtanii namoonni hedduu achi deemanii waraabanii jiranii namni kun rakkinni isaa guddaan qabeenya isaatu saammame. Jiruuf jireenya isaatu balleeffame sababa kanaatirra cinqii kanaatirra haala isin argitan san keessa jira jechuudha. Viidiyoo hedduu kan achi qaaman ijoolleen waraabaa jirtu namni Mucaa Hamzaa jedhamu achi waraabe ijoolleen yuutuubaroonni tokko tokko namni hedduu achi waraabe qaaman dhaqee jechuudha. Akkasuma viidiyoo Dr. Naafiyaad kanallee waan dhaamsa guddaa nuuf godhe qaba. Oromoo kana beekuu qaba. Abshiriin afaanii osoo nama fayyiftee nama baay'ee fayyifti. Garuu abshiriin afaanii nama tokko fayyisuu hin dandeessu yaa ummata. Abshiri afaanii osoo hin taane ilma namaa kan barbaachisu gargaarsa kallattiidhaan yaa jiran. Akkaawuntillee afaaniin gaafatu osoo hin taane keessa galchuudha yaa jiran. Namni kun mallaqa miliyoona meeqa saamamee jira. Ragaa qabatamaa hanga danda'ameen isinii baasisuuf yaaleera. Fuula feesbuukii kiyyaatuun adabe malee waan inni ta'e rakkoo isarra ga'e takka takkaan beeka. Maaliif obboleessa isaatii walitti dhufeenya qabna. Hojii nama dura hojjechaa ture mootu ani promote isaa gochaa ture nama isaa beeksisaa turedha. Akkasuma nama waan isaa hunda iccitii isaa hunda natti himate. Garuu fuulli feesbuukii kiyyaa waan adabeef waan san takka takka ol yaasee haasa'uu hin barbaanne. Ijoollee tokko tokkorraan gama adda addaatiin nama kakkaasettiniin akkasitti irraa haasofsisee jechuudha. Mee hundumaafuyyuu gorsa kana akkasuma Dr. Naafiyaad dabalatee Mucaa Hamzaa jedhamu kan yeroo hedduu deddeebi'ee waa'ee obsaa achi viidiyoo waraabee kan nu dhiisu kana sirriitti dhageeffadha. Hojiirra oolchaa ilmi namaa akkatti nafu mucaan kun guyyaa tokko hin fayya waan ta'eef fayyifadha isiniin jedha. Walumaa galatti viidiyoo isaa kana dhageeffadha. Akkaawuntii isaa irratti mallaqa akka galchitaniif kabajaan isin gaafadha. Turtii gaarii viidiyoo kana waliin jechuudha. Ashama harka foon hordoftoota ilmaan Oromoo hunda keessanuu jechuudha. Warroota addunyaa kana gubbaa jirtan hunda keessanuu. Har'aan tana nama ajaa'ibaa tokko nama isin beektan nama jabaa Oromoo guddaa tokko wajjin jirra. Namni sunis erga qabna. Erga san isiniin gahuu fi kan ammaan tana asitti argamnu gabaabumatti jechuudha. Gama isaatiin isin dabarsa. Hayyuu Dr. Naafiyaad. Baga nagaan nu eegde. Bagana kan dhufte akkasiin ayyaaffachuudhaan mana koo dhuftee galatoon. Amma karaa gabaabaa ati eessa dhalattee eessa guddattee eessa hojiidhaaf jiraatta gabaabsitu mee bitee deeqa lama keessatti. Guddaa galatoome ani egaa yeroo baay'ee kan hin dhaladhe Wallaggatti kan hin dhaladhe Wallagga Bahaatti hin dhaladhe mana barumsaa Yuunivarsiitii Haromaya College of Health and Medical Science asumatti hin baradhe Hararitti hin baradhe amata 6 walakkaa baradhe. Asumatti tafiistu jechaan jira almost Hararii waggaa 10 akka jiraadheen jira amata 10 akka jiraadheen jira jechuudha. Bakka Harargee taatee jirte jechuudha. Harargee. Akkasii amma waan tokko deemu jira beekte ammaan tanaatis ni beekta. Obboleessa keenya tokko dhukkubsatee Obsaa Ahmadiin jedhama. Dhibee sammuutiin qabamee jira. Nutillee bira deemnee ilaallee jirra. Ammaan tanaatillee ol dubbisnee akkana namni kun wallaanamuu ni danda'a dhibee akkanaa nu birallee dawaan argamaa jettee nutti himtee jirta. Mee waa'ee isarraa akkaataa isaa waan viidiyoo dhageeffattee jirtuuf rakkina inni keessa jiru waan hubattee jirtuuf gabaabsiitu mee hordoftoota keenyatti himee. Yaa Obsaa Ahmadiin niin beeka. Yuutuubarratti hin beeka. Waa'ee Obsaa Teknoo jedhamee yeroo odeeffannoo garaagaraa hawaasaaf kennaa ture. Nan beeka. Sooshaal miidiyaa irrattis akkuma argeen nama tokko keessaan qunname jedheen ture anis. Maal siite yeroo baay'ee rakkoowwan dhibee sammuudha amma kan inni qabu. Yeroo baay'ee namoonni dhibee sammuu qabaatanii waan yaala argatutti fakkaata hawaasa keenya biratti. Kana qofa osoo hin taane dhibeen sammuu yeroo namni tokko qabatu yookiin wanta garaagaraa itti godhu mana yaalaa hin fidanii sadarkaa hamaadhaan erga ga'e booda namoonni baay'een kan isaan miidhamanii kan dhibeen obsaa dhibee sammuu qaba. Dhibee sana bal'aan dubbachuun hin barbaachisu wanta argee qaba wanta naasuu addunyaa mataa isaa keessa jira.
argitee ta'uu ta'e amma yeroo viidiyoo keessan argaan ture baay'ee isaan delusion mataa isaa keessa jiran delusion jechuun wanta ati hin argine isaan ni argu. Kun immoo jeeqamuu keemikaala sammuu keessaa kan kee kan dhufudha. Keemikaalli sammuu keessaa kun sababa garaagaraa kan kee jeeqamu. Yeroo baay'ee namoonni jinnii fa'aa jedhu beektee qoricha fa'aa nyaachisan jedhu. Sigalee actually qorichoonni tokko tokkos kan sammuu namaa irratti miidhaa geessan jiraachuu danda'u. Garuu maallaa keemikaalli sammuu isaa keessa jiru kun yookiin immoo neurotransmitters kan jennu kun imbalance yoo isaan ta'e yommuu isaan jeeqamanii namni tokko dhibee kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Obsaan amma fakkeenyaaf amma wanta ati hin argin tokko hin arga inni. Wanta inni godhu isaaf sirriidha. Isaa fi wanta inni gochaa jiru suni wanta inni dubbatu sirriidha. Amma inni bishaan keessa fa'aa bu'ee tuutaale yaadaan baay'ee bishaanitti tuutaale. Maaliif tuutaale bishaan maal isin jedhee? Yaadaan bahuu fi fakkeenya namaa ta'uu fi. You see namoonni akkasii jiru sigalee amma fakkeenyaaf amma kuni mallattoowwan dhibeewwan kanneen dhibee kana bal'inaan haasoo barbaadee miti waa'ee dhibee kanaa iccitii dhibee dhukkubsaa tokko himuun gaarii miti. Kanaaf gabaabumatti beekamaadha namni kamiyyuu dhibee sammuun akka inni qabameeru beekamaadha. Dhibeen sammuu waan qabuuf dhibee sammuu kanarraa immoo yaalamuu ni danda'ama beektee. Namni keenya baay'een amma yeroo iddoo garaagaraa deemaa sadarkaa hamaarra erga ga'ee booda dhiibbaa guddaa erga geessisee booda akka qullaa buusee karaarra deemuutti kan eegan jiru beektee. Kanaaf obsaan hin beeka dhibee kanaan qabamee jira yaaliin ni jira. Ani akkuma beekamu Harar hin jiraadha. Namni baay'een nan beeku. Hawaasa keenya wanta dubbachuu barbaadu yaalii ni qaba. Yaaliin gorsa xiinsammuus ni jira. Qorichaan kan kennamus jira. Sigalee kanaaf mana yaalaa yeroodhaan utuu dhufeeti. Mana yaalaa yommuu yeroodhaan dhufutti immoo dafee yaala argata bakka barbaachisu hundumaatti anillee kallattii hundumaan sappoortii gochuudhaaf biran jira. Hakimoota hospitaala keenya jira hospitaala Yetufaanaa keessan hojjetanii hospitaala sana geessinee yaalii barbaachisu gochuuf ni dandeenya. Kanaafuu maatiin dhiibbaa tokko kan isaan godhu jiraniin argee jira. Mana hakimaa geessuun barbaadan mana hospitaala geessuun barbaadan ofii isaaniitti fa'aa deemanii dawaa fuudhuuf barbaadan yookiin sheekota fa'aa bira geessu fedhanii sheekota birallee geessanii jiranii mana yaalaatti saguuta akka jette geessuunis bareeda jeetii yaada. Kun kanumaan akkasuma isinii galee jechuudha. Kanaaf gabaabumatti alufuu maatiin erganii yaaliin barbaachisu ni kennamaaf ani immoo fasiliteet nan godha jechuudha. Isinii galee jira. Kan biraa torbee dhufutti ala guyyaa alaadaa konsertii qopheessuu jirta jechuudha geenyee jirra. Konsertii ala akkamiin qopheessuu jirtame? Yaa yeroo bijee haalli dhufu kana sagantaa eebba kitaabaati. Konsertii eebba kitaabaa jechuudha. Sagantaa eebba kitaabaa qopheessuu jirra. Uummanni Harargee egaa yommuu Finfinneetti eebbisiisu akkamitti biyya kee dhiistanaan jechuu jiru beekte. Anillee biyya kiyya Harargee irratti qopheessuudhaaf sagantaa addaatiin qopheessuu jirra. Kanaaf namni hundumtuu haala ganama za'a afurii kaasee galma tiitaayitti ni beeksifna miidiyaa hawaasummaa irratti namni hundumtuu akka argamu namni hundumtuu irratti argame sagantaa guddaadha waliin sagantaa bohaartii garaagaraa namoonni hedduun ni argamu irratti ittiin bohaaraa kitaaballee fudhattanii galtu isin jechuu barbaada. Hordoftoota keenya ilmaan Oromoo ka addunyaa gubbaa jirtan jechuudha. Hordoftoota osoo hin ta'in Oromummaan addunyaa gubbaa jirtu qabadha. Gabaabumatti isinii jira konsertiitti taan fuuldura duraan bal'inaan itti dhuftanii wanni nama rakkisu hin jiru asumatti argamuu qofa jechuudha. Namni asumatti argamudha bakka. Namni haa dhufuu tikeettiin barbaachisu dhufanii kitaaba fudhatanii galu. Bakka. Kanuma akkasii. Galatoomii. Ganaa yeroo biraa waan viidiyoo dhedheeraaf kana yeroo biraa walitti deebina. Amma ergaa gabaabduu sana namayyuu walii qoodaa wal biraan geessanii jenna. Galatooma. Galatooma.